Akkam jirtu barattoota, egaa nagaa kooti nageenyi koo bakka jirtanitti isin haa qaqqabu jecha. Har'a ammoo ituu 5 qabxii 5 marsaa fi bal'ina geengoowwanii kan waliin ilaallu ta'a. Egaa barattoota waa'ee geengoo gaafiiwwan geengoodhaan wal qabatan almost waa'een geengoon kun tarii kutaa 8 soo seentan kutaa 9 10 even hanga sadarkaa yuunivarsiitiittuu hin jira. Kanaafuu har'a karaa kamiin bakka qorumsa irratti akka ba'uu fi akkasumas ammoo ituu konseptii kamtu hanga yuunivarsiitiitti isin wajjin deema isa jedhu waliin kaasuudhaan kan waliin ilaallu ta'a. Tarii waa'een geengoo bakka bal'achaatuma deema malee diifiniishin isaa kanuma bakka isuma asirratti arginu kana isuma waliin ilaaluu hennu kana. Kanaafuu karaa salphaadhaan waliin barannaa. Garuu ammoo piliis warri sabiskiraayibii hin goone sabiskiraayibii naaf godhaa. Tarii sabiskiraayibii meeqarra akka jiru iyyuu ilaaluu ni dandeessu. Kas naannoo 600 bira gahaa jira natti fakkaata. Kanaafuu piliis barattoonni kana ilaalatoo bira hin dabarinaayi. Even 1 secondii takka isinitti fudhanne waan ta'eefu sabiskiraayibii naaf godhaayi na fayyadaayi anis isiniif fayyadaan isiniin jechuu barbaadaa. Kallattumaan gara barumsa keenyatti haa deebinu. Marsaa fi bal'ina geengoo jedha. Egaa wanti ijoon asitti ilaallu tokkoffaa hiikaa geengooti. Geengoo jechuun maal jechuudha? Akkasumas ammoo ituu marsaa geengoo akkamitti barbaaduu akka dandeenyuu fi bal'ina geengoo akkamitti akka soquu dandeenyu kan waliin ilaallu ta'a. Yoggaa hiikoo geengoo ilaallu geengoo jechuun tuuta tuqaalee hundaa jedha. Geengoo jechuun tuuta tuqaalee hundaa diriiroo tokko irratti argamani. Asitti wanti qabachuu qabdan tokko geengoo jechuun tuuta tuqaalee hundaa diriiroo tokko irratti argamani. Tuqaaleen sunniin ammoo ituu tuqaa kenname tokko irraa walqixa fagaatani. Piikchariidha yoo ilaaltan sirriitti salphaa isinii ta'a. Geengoodhuma waan isinitti argisiisu salphaa isiniif ta'a. Kanaafuu tuqaan kenname kun handhuura geengoo jedhama. Kanaafuu hiikoo akka hiikatti waan qabattan tokko asitti maalinni geengoo jechuun tuuta tuqaalee tuqaa kenname irraa walqixa fagaatani. Kanuma uumaa kompleeksii gootanii hin qabatinaayi. Geengoo jechuun tuuta tuqaalee jechuudha. Tuutni tuqaaleen kun immoo ituu tuqaa kenname irraa walqixa fagaatani. Geengoo tana irratti isin argisiisu waan ishii. Amma laala ka tuni tuqaa kennamte wayiiti. Tuni tuqaa kennamte wayiiti. As immoo tuqaawwan ta'e wayiin jira laala asirra. Tuqaadha ilaani wal qabsiisame malee dura tuqaadha jiraatu asii godhaayi. Yookaan ammoo ituu fudhadhaa inni isin jechuu barbaada. Tun tuqaadha. Egaa geengoo jechuun maal inni ree tokkoffaan tuuta tuqaaleeti. Maal inni tuuta tuqaalee. Tuqaaleen sun ammoo ituu maal inni walqixa fagaatan tuqaa kenname wayiitirraa. Suni maal jedhama? Geengoo jedhama. This one is called geengoo. Tun tuqaaleedha. Tun ammoo handhuura ishiiti. Handhuurri sun immoo handhuura geengoo jedhameetoo beekama. It's all about geengoo. Geengoon kanaafuu akkasitti ibsuu ni dandeessu jechuudha. Kan biraa ammoo tuqaan 0 irratti argamtu tun maal inni handhuura geengoo jedhamti barattoota. Handhuura geengoo. Isheen tun handhuura geengoo jedhamti. Aa'uun dhiifama isiniin jechaa. Egaa dheerinni asii hanga ammoo dheerina geengoo keessa jiru haa ilaallu. Dheerinni haadha hanga caa jiru yookaan ammoo dheerinni iddoo kanaa ka'ee haga iddoo kanaa. Mee ilaala dura al takka bichaa ilaalaa. Dheerinni asii hanga asii jiru. Dheerinni haadha hanga caa jiru. Dheerinni caadhaa hanga aa jiru maal jedhama? Diyaameetirii geengoo jedhama. Walakkaan geengoon immoo reediyeesii geengoo jedhamti. Laalaa kaasitti. Asitti ilaala. Poointii tana qabxii tana hanga asii raadiyeesii jedhama. Akkasumas ammoo oodhaa hanga aatis raadiyeesii jedhama. Oodhaa hanga baatis raadiyeesii jedhama. Asinillee osoo takka jedhama. Handhuura irraa safartanii ilaalaa kaa barattoota. Handhuura tanarraa safartanii raadiyeesii jedhama. Garuu ammoo ituu aa tanarraa hanga caa maal inni diyaameetirii jedha. Kanaafuu raadiyeesiin qixxee ta'a diyaameetirii irra lammaffaa jechuudha. Qabadhaa wanna tana bakka.
Isan isinitti hime jedhu tokko keessaa tokko isa kanaa. Raadiyeesiin qixxee ta'aa diyaameetirii irra lammaffaadha. Hanga yuunivarsiitii miti. Aga iddoo barbaaddanii isinuma wajjin deemaa. Qabadhaa isif fayyada. Ammallee gaaffiiwwan ittiin hojjechuuf isif fayyada. Qabadhaa. Inni isiniin jedha barattoota. Egaa dheerinni asii hangasii diyaameetirii, dheerinni oodhaa hanga caa raadiyeesii ta'uusaa naaf qabadhaa. Raadiyeesiin geengoo tokko jedha laalaa kaakina. Raadiyeesiin geengoo tokko walakkaa diyaameetirii geengichaati jedha. Akkas jedha jechuudha. Akkasitti naaf qabadhaa. Marsaa geengoo. Marsaa geengoo jechuun maal jechuudha? Marsaa geengoo jechuun geengoo yootu jiraate dheerina geengoo kana irra jirudha. Geengoo kana amma geengoon tun akkana jirti. Osoo akkana gootanii dheerinni asii hangasii dheerina sarara kanaa jedhamtaniiti maal osoo sarara wayii ta'e. Akkuma at the same time geengoo irratti immoo marsaa geengoo jedhama jechuudha. Marsaa geengoo yookaan ammoo waliigala geengichaa kan ibsudha. Hariiroon diyaameetirii marsaa waliin qabu marsaa pirooporashinaalii kallattii diyaameetiriiti. Dhaabgiteessi pirooporashinaalummaa isaanii lakkoofsa tilmaaman 3.14 ta'uudha. Dhaabgiteessi kun qubee Giriikitiin bakka buusnaa jedha. Egaa dhaabgiteessa kana barbaaduuf gatiin dhaabgiteessa kanaa 22 irra torbaffaati. Kun ammoo meeqaa 3.14dha. Wanti ijoon asitti isin beektan tokko dhaabgiteessi yookaan ammoo marsaan geengoo qixxee ta'aa dhaabgiteessa baay'isuu diyaameetiriiti. Laalaa kaasitti barattoota. Qabxiin takka hin jirtu asitti tuni caadhaa, asitti tuni aadhaa. Pooyintiin tun hin jirti. Kanaafuu marsaan geengoo kanaa maalinni dhaabgiteessa kenname wayii. Dhaabgiteessa kenname konistaanti nambarii lakkoofsuun baay'isuu maaliti diyaameetiriiti. Diyaameetiriin ammoo dheerinni asii hanga asii jirudha. Eessaa hanga asii? Aadhaa hanga caa jiru. It's all about yookaan ammoo maal oliin jenneree duratti maal jenneree kun qixxee ta'aa 2 paayi arridha jechuun qixxee ta'aa paayi diidha wal qixa ta'uu qaba. Kana jechuun maali? 2 paayi r is equal to paayi diidha wal qixa ta'uu qaba. Kana maali? 2 paayi raan dhaabgiteessi sun paayiidhaan bakka bu'a. Qixxee ta'aa paayi diidhaan wal qixa ta'uu qaba jenni. Paayi arriin qixxee ta'aa akkamitti ta'e jettani bakka arrii tana daabuu saame. Arriin qixxee ta'aa maal jennere durattuu maal isin jedhere ganama durattuu jedhaanii shiyoonan asitti isinii barreessu. Shiyoonan tana asitti isinii barreessu foormullaa tana maal jennee raan qixxee ta'aa daa'irra lammaffaati jenne fidaatoo bakka tana buufadhaa. Tana gizee tokko piruufii isiniif godhuuf maal seetanii raan qixxee ta'aa daa'irra lammaffaati. Kanaafuu paadaan qixxee ta'aa 2 paayi arriidha jechuun maal inni bakka daatana paadaan qixxee ta'aa 2 paayi daa'irra lammaffaati jechuudha. Lamaaniin baddii paadaan qixxee ta'aa paadaa jechuudha. Daan maal inni diyaameetiriidha. Asittis daan diyaameetiriidha. Raan ammoo reediyeesiidha. Raadiyeesiin qixxee ta'aa daa'irra lammaffaa akka ta'e qabadhaa. Inni isiniin jechuu barbaada. Kallattumaan gara egzaampilii seenna. Isiniif gale jedheen abdii qaba. Yoo isinii galuu baatellee piliis koomentii irratti maaf akkana ta'e yaa obboleessoo naan jechuu ni dandeessu. Tarii baay'ee salphaadha natti. Salphaadha jedheen abdii qaba. Yoo isiniin galle immoo piliis bakka asitti nuun galle jettanii koomentii jalaan na beeksisuu hin dandeessanii. Akkasumas ammoo jajjabaadhaa jechaatu koomentii naaf godhama. Ilaalanii dhiisuun maal jechuudha. Wanti akkasiin ta'u jajjabaadhuu naan jechuu
hin dagatinaa. Akkasumas ammoo sabiskiraayibii fi laayikii waliifillee maal godhaan isiniin jedha sheerii godhaan isiniin jedha. Mee kallattumaan gara egzaampilii agallu haalachuuttu fakkeenya 12 geengoon raadiyeesiin isaa qixxeetaa 6 seentimeetira ta'e marsaan isaa hammamii jedha. Maal oliin jenne ree? Marsaan qixxeetaa 2 paayi arriidha waliin jenne. Arriin nuuf kenname meeqa? 6. Kanaafuu 2 paayii baay'isuu 6 qixxeetaa 12 paayi seentimeetiraadha. Kanaafuu kan akkasitti dhiisuu hin dandeessanii yoo barbaachisaa ta'e immoo gatiin paayii keenya kuni gatiin paayii asitti miti yuunivarsiitii irratti illee akkasuma ilaala. Paayiin qixxeetaa 3 qabdi 14 bakka tun isin keessaa baduu hin qabdu yeroo kamu wanti paayii bakka kamittuu argatanii innaan gatii paayii isiniin kennanii kanaafuu 3 qabxii 14 kana qabattanii 3 tuqaa 14 kana itti galchuu hin dandeessanii jechuudha. Kanaafuu 37 qabxii 68 nuuf ta'e jechuudha marsaan isaa. እንደዛ another one is diametiriin geengoo tokko 10 seentimeetira yoo ta'e marsaan isaa hammami? Bakka isa seemidha. Diaametirii yoo ta'e paa daadha yoggaa immoo reediyeesii isiniif kenne paa arrii gootanii hojjechuudha. Yoggaa diaametirii isiniif kenne marsaa soqi isiniin jedhe foormullaataan. Yoo raadiyeesii isiniif kenne immoo marsaa soqi isiniin jedhe foormullaataan. Salpha ture barattoota amma kun. Ammacheem kun nutti ulfaata jechuun ulfaata isinumaafuu. Kanaafuu meeqa? Paayi 10 paayi seentimeetiriidha. 10 baay'isuu 3 qabxii 14 immoo qixxeetaa 31 qabxii 4 ta'a jechuudha. Bal'inna geengoo hoo? Bal'inna geengoo tokko akkamitti arganna? Bal'inna geengoo jechuun area of geengoo jedhama Ingiliffaanii. Area geengoo tokko soquu jechuudha. Bal'inna geengoo jechuun bal'inna geengoodhaan marfamee jirudha. Bal'inna geengoo keessatti argamu jechuudha. Kana jechuun maal inni? Bal'inna geengoo jechuun lafattii wayiin jirti. Lafattii as keessatti argamtu tana jechuudha. Yookaan ammoo ishee tana jechuudha. Kanaafuu bal'inna geengoo jechuun area of geengoo dhaan bakka bu'uu hin danda'a. Kanaafuu bal'inni geengoo raadiyeesiidhaan yoo ibsinu yookiin diyaameetiraan ibsuu hin dandeenya akkuma marsaa jechuudha. Kanaafuu area of waan geengoo tokko areaadhaan bakka bu'u argitanii area jedhee deema Ingiliffaaniin illee kutaa 9ffaa irra geessanii. Kanaafuu area of geengoo meeqa ta'a? Paayi r squareedha. Hin dagatinaa areaan geengoo tokko qixxeetaa paayi r squareedha. Yoo maal nuuf kenname? Yoggaa reediyoosiidhaan yoggaa even diyaametiiriidhaan iyyuu nuuf kenname homaa bakka ciqiccikii tokko osoo hin deemini foormulluma tana bifa diyaametiiriitti jira iyyuu osoo jedhamtanii eeriyaan qixxeetaa paayii raadiyeesii irra lammaffaa diyaametirii irra lammaffaa the whole square yoo gootan eeriyaan qixxeetaa paayi d square over 4 gootanii argattan jechuudha. Kanaafuu foormullaa tana qabadhaa. Foormullaa tana qabadhaan isin jedha barattoota. Don't forget this one. Keep in your mind. Baay'ee barbaachisa. Foormullaa tana hin irraanfatinaa isiniin jedha. Hin irraanfatinaa isiniin jedha ammallee. Geengoon raadiyeesiin isaa 4 seentimeetira ta'e bal'inni meeqa jedha. Kanaafuu maali foormullaa qabattanii ennaan barii tapha jechuun waan badaa isinitti ulfaatu tokko hin jiru. Laal foormullaa tana hin qabatta fakkeenyaaf eeriyaan qixxeetaa paayi r squareii hin qabattan tana qabattanaa jennu raadiyeesii arrii qabatta foormullaa'ii. Kinoo asumatti raa isiniif kennee xaasoqi isiniin jedha. Kanaafuu barattoota kana wal keessa jechuun gatii ishii keessa bichaa buustanii waliin baay'isuun isinitti hin ulfaatu. Ulfaachuus hin qabu immoo isteejii kanarratti bakka waan akkanaa kanarratti aktiivii ta'uu qabaachuu danda'an jechuudha. Kanaafuu paayii baay'isuu 4 square meeqa ta'a? 16 paayi seentimeetira squareidha. Akkasumas ammoo 16 baay'isuu 3 qabxii 14 14 tun maal argisiisti? Paayii argisiistidha. Kanaafuu meeqaa 50 qabxii 24 seentimeetira squareii ta'a jechuudha. Wanti qabachuu qabdan maal inni?
Marsaa jechuun maal jechuudha? Marsaan geengoo tokko akkamitti soqama? Eeriyaan geengoo kan ammoo bal'inni geengoo tokko akkamitti soqama? Ittanii beekuu danda'uu qabdanii. Kanuma durattis isinii kenne ilaala ka. Geengoon diyaameetiriin isaa akkana ta'ee bal'inni isaa meeqa? Kanumatti galchitanii hojjechuu jechuudha. Irraa furii gootanii. Homaa wanti biraa tokko hin jiru. Amma maal goonaa? Amma maal goonaa? Gilgaala tana amma maal goonaa? Gilgaala tana hojjennaa. Garuu ammoo itu barattoota mee gilgaala tana maal waan badaas ulfaatu tokko hin qabu sababni isaatillee waan baay'ee salphaadha. Kanaafuu pooyintuman isinitti argisiisa. Maaf geengoon raadeesii isaa akkana ta'e marsaan isaa hammami? Barattoota marsaan 2π r'dha jennee mitire. Kanaafuu asumatti tana galchaatoo soqadhaa kama. Marsaan boca armaan gadii barbaad jedha. Marsaa soqi isiniin jechaa jira. Amma immoo geengoon raadeesiin isaa ta'e marsaan isaa hammami jedha. Kanaafuu marsaa boca isaa kana gootanii argachuu ni dandeessu jechuudha. Kan biraa ammoo itu diyaameetiriitu isiniif kenname asitti gaafii lammaffaa irratti diyaameetiriin isinii kenname marsaa isaa soqidha. I'm sorry diyaameetirii osoo hin taane ammas maal inni reediyeesumatu isiniif kenname. Kanaafuu maal gootanii I'm sorry 2π r gootan iddoo kanattis jechuudha. Gaafii lammaffaas akkasitti soquu hin dandeessanii. Gaafii sadaffaa ammoo itu paartii itti aanu isiniif dhufee sirriitti karaa ifaa fi salphaa ta'eefin isiniif ibsaa. Kanaafuu har'aaf nu gahaa jajjabaadhaa. Sabiskiraayibii, koomentii, laayikii fi sheerii naaf godhaa. Nagaan tura.